بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل رمضان سيد الأيام والشهور وضاعف فيه الحسنات والأجور. أحمده سبحانه وأشكره وهو العزيز الغفور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله بعثه الله بالهدى والنور، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم النشور. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جلالة ربي أكما ربي سبحانه وتعالى تلوفيتين كنو باتي رمضان اللين أسين نقهت لك ربي كنياتي. الحمد لله ربي سبحانه وتعالى صيام كنا في قيام كنا في سائر أعمال كنا ربي نرها جالتم. أكما عاد فنتي دروس كنا تذكر رمضان يدتشيس رمضان الران كتا كل تربان قبل في نجرة برنون كنا قياها الرا بإذن الله العشر الأواخر وليلة القدر جاء. برنون كنا قياها الرا عشر الأواخر في ليلة القدر دا قيا كنا جلقين نجرة كنيان طمرا تنس خيسا ليلة القدر هدو كجيلم تتي سينو داف دياني تناف مي عشر الأواخر كني فضلي إسيدا إرا كوجه إلى اللتاء بإذن الله. هل كلالنتن أكما بكمتو من أشرف الليالي وأحبها إلى الله، والعمل الصالح فيها مبارك وعظيم الأجر فيها. هل كان ما نوتي خيسا دبرست تجرباتي رمضان قوتمتي باتي بركة في باتي إسي خيسا تقام ربي تتي دلقاء المنما الدجالة تمتو تاتيلا. وخاصية كنين تمرا تنوتسينو هنوتنين فضلي أجائبا كان قبدولا. نبي ربي صلى الله عليه وسلم يزداد فيها من الطاعات طاعة راه دمفتن ربي أفيتي فأكان جباتا باتي رمضان كيست قوت مصو جباتنو. وخاصية كنين تمرا خيست هدو جبات الرسول صلى الله عليه وسلم أكا هاتي تنيا عائشان أينا عائشة رضي الله عنها رسول الراديس وقباستي أكجدت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في رمضان ما لا يجتهد في غيره، وفي العشر الأواخر منه ما لا يجتهد في غيره. أينا عائشة نكجت رسول ربي صلى الله عليه وسلم رمضان قوتو كيستي أكان ججبات رسول لإبادة ربي تتي تندراج على تجي أكاوان على هدو باتي رمضان كيس رسول أكان إباداتنا اتجاباتني هدوك أبصاهني جد. وخاصية باتي رمضان الرالي عشر الأواخر إن كيستي وان دي دمان أتشدر الدبرت خيسة هنجباتين كلنيان تمرا خيستي أكان جباتن جت أيونا عائشة رضي الله عنها وأرضاها. حديث ما بروتي سمرة أديستي عائشة نكجت إذا دخل عليه الأشهر الأواخر من رمضان أحيا الليلة. رسول صلى الله عليه وسلم عقوباتي رمضان الرا كنين تمراس سنت هل كان قوتو عبادات أنجراج سنجته وأيقظ أهله ماتي وفي اللي ندايما سنجته الربا الرا كاسنيتين عبادة ربي تفكها جأنيتين ماتي وفي اللي كاسنجته أينا إشان وجد وشد المئزر رسول هدو ججباتني مرطو في جبيسن جتشون كنايا اعتزال نساء اتبان تجتشورا دبرتي لالي نفقاتن جتشورا قو كنيان بوداسون نيتي إبادة قفاف كنن جتش رسول صلى الله عليه وسلم قافا كنيان تمراسون سينور راكاسي رسول حتى ماتي في تهندب لمن جت عبادة وفي مالي باتي رمضانات عمره كنيان تمرا خيست جت أيون عائشة رضي الله عنها وأرضاها. فضل تنا فضل ججبدو الأجر كنيان تمرا كن كالرسول ربي إسير أبجيش مرتفتني وهند قلبي إساني قوتو الآن ربي قفاف كنن كان أما اللي كان حتى ما تفيت تندب لم نير أجيش كنيان تمرا كن دلقا رسولاته الأمون نتهندي هدون الرابر باتشيسا إرقما ربي صلى الله عليه وسلم كرب بدي إساني وان إسان دبرسني في لفت كل إساني على رمي أكتن خيري تنافسامة أنيفتي كان دلقان تن وسخا تن مأسيا ملي خيري ججبهن كمني مال هيري وقتي تنسامتشون الله الله نور هاجرات يا جماعة هدو سامتشون أوقاتك إنك باتي رمضان نبراكوت أوقاتي كنيان أما كينو هفتي تنسامتشو راف هدو جراكي Hedduu qalbii tanteetiin gama Rabbii deebi'i, badii teetiif Rabbitti waywaadhu. Baatii kabajamtuun tun nu biraa godaanuuf kaate. Isii keessatti wanti ati barbaadattu fadlii Laylatal Qadrii isii keessatti barbaadatta hedduu. Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Laylatal Qadrii tana isii faarsee Qur'aana fi keessatti isii buuse jechuudha. Laylatal Qadriin tun fadlii isii irraa Qur'aanni kabajamaan ka Rabbiin biraa subhaanahu wa ta'aalaa bu'e baatii Ramadaanaa keessaa halkan Laylatal Qadrii tahuu Rabbiin Qur'aana fiitiin nu dubbatee subhaanahu wa ta'aalaa: "Innaa anzalnaahu fi laylatil qadri", nuti ammalleen Qur'aana kana ni buufnee halkan Laylatal Qadrii keessatti je'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Leeylaa kabajamtuu, halkan barakaa qabdu jechuu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qadrii kana "wasammaahu subhaanahu bileeylatil mubaarakaa" je'ee Rabbi suuraa biraa keessa isii moggaaseeyyu, halkan barakaa qabdu je'ee. "Innaa anzalnaahu fi leeylatin mubaarakatin innaa kunnaa mundiriin", nuti ni buufne Qur'aana kana halkan barakaa akkaan qabdu keessatti je'ee Rabbi irraa haasawe. Tanaaf nuti baatii Ramadaanaa kana keessa Qur'aana ka buufne halkan Laylatul Qadrii keessatti. "Wamaa adraaka maa Laylatul Qadri", maaltu si beeksise waan Laylatul Qadriin kuni tahe yaa Muhammad je'een Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Tuni maaliidha? Ati hin beektuuti, nutu sitti hima. "Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr", halkan Laylatal Qadrii ji'a 1000 caalti jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Ji'a 1000 caaluun tun cibaadaan halkan san keessa dalagamu cibaadaalee halkan biroo irra ji'a kumaan caaltii jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala Qur'aana kana keessatti jechuun. "تنزل الملائكة والروح", ni buuti halkan Laylatul Qadrii tana keeysatti maleeykonni, "والروح", Jibriil illeen. Maleeykonni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bu'uu isaanii hayyame, dachii tanatti bu'aa je'e. Maleeykonni tunniin dachii tanatti bu'an, isaan keessaa Jibriil illee kan jiru. Warruuxuun kun Jibriili. "تنزل الملائكة والروح فيها", halkan Laylatul Qadrii tana keeysatti, "من كل أمر", cufuma amrii hundaarra, amrii Rabbiin waggaarraa waggaatti murteesse, qadara Rabbiin ilma namaa kanaaf murteesse, murtii Rabbii tana fuudhaniitiin gara samaawaataarraa gara dachiititti gadi bu'anii. "سلام هي", halkan sun halkan nagahaati je'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Ta isii keessa balaan hin jirre, nagaha malee, ka isii keessa rakkinni hin jirre, nagaa malee. وقيل je'amellee maleeykonni sunniin "يسلمون على المؤمنين والمؤمنات" je'aniin. Kan maleektonni gara samaawaata irraa gara dachiitti gabbu'an sun halkan san keessatti cufuma mu'minaa fi mu'mintittii irratti salaama qara'an jechuudha. Salaamni sirratti haa ta'u, nageenyi sirratti haa ta'u jedhaatiin deeman cufa mu'minaa fi mu'mintittiitiin halkan san keessatti jechutti bacdii mufassaraa irraallee ni fassaran. وعلى كل حال itti halkan sun halkan akkaan qadrii gugurdaa qabdu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa baatii Ramadaanaa tana keessa kaahe, وخاصة العشر الأواخر, kurnyan boodaa kana keessa ka Rabbiin kaahe jecha subhaanahu wa ta'aalaa. Rasuuli Rabbii صلى الله عليه وسلم: "من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه". Namni Laylatal Qadriini haala Rabbii isaatitti akkaan amanaa taheen, Rabbii isaa irratti imaana isaatii fi dalagaa isaa herreegataa taheen kan dhaabbate, غفر له ما تقدم من ذنبه, Rabbiin isaaf haarama waan inni dabarse dilii isaa irraa jedhan, hadiisa muttafaqaa keessatti. Ati halkan san keessatti cibaadaa Rabbiitiif dhaabbachuun, badiin tantee yoo badii gurguddaa irraa fagaatte, badiin xiqqoon ati guyyatti dalagaa ooltu hundi siif aaramamti jechuu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sii dheessa jecha. Tana hunda fadlii hamma nageettu akka aniifatti hin dhabne, akka ammallee eeganaa musalsala adda addaa xaalahuudhaa fi تواصل الاجتماعي ma social media adda addaa qofa irra teenneetumaan akhbaaruma kijibaa fi dhugaadhaa yaa'u qofa dhageeffachuudhaan akka awqaata keenna hin fidne asumaan nasihaa wali goona. Yeroo tana saamachuun, وخاصة baatiin Ramadaan nu biraa godaante, kurnyan kinoo amma itti seenuudhaaf qophoofne tana saamachuudhaan ani ati haa jabaannu. Hedduu jabaadhu, itti cimi. Qadrii wanti jedhan التي تقدر فيها الآجال والأرزاق السنوية. Qadrii, Laylatul Qadrii wanti jedhamteef isiin tuni waan isii keessatti murtiin Ajalli ilma namaa waggaa kanarraa hanga waggaa kanaatitti namni kun ganda duniyaa irraa ni deema, namni kun umriin isaa ni dheerataa, nama kana riskiin isaa akkanatti waggaa kanarraa hanga waggaa kanaatitti ebeluu kanaaf riskii akkanaatu isaaf baha jedhee Rabbiin murtii kennuudha. Halkan tana keessatti murtii waa hunda, ebeluun kun hanga waggaa kanarraa waggaa kanaatitti fayyaa taha, namni kun ammoo waggaa kanarraa waggaa kanaatitti dhibee kanatu qoba, waan Rabbi murteesse jechaadha. Amma wanti amma addunyaan tun keessa jirtu, dhibeen amma addunyaatti bu'e kunniin, waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa murtii Ramadaana dabarte keessa murteesse. Rabbii murtii ufii hojiirra oolche dandeettii isaatiin subhaanahu wa ta'aalaa. Isa biratti wanni hunduu laaftuudha ta'e jennaan numa taasisa. Tun hundi halkan san keessatti ta murtooftuudha. Waqiila murtii duraan dabarfamte Rabbiin maleekaa ofiititti ibsuudhaaf jecha guyyaa Leeylatul Qadrii kana keessatti ibsalle warra jedhanii jiru maadii ulamaa irra. Walaa kulli haalitti halkan isii keessa murtiin jajjabaan dabru jechaadha. Murtiin jajjabaan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dabarsu halkan tana keessatti. Leeylatul Qadriin tun ta barbaadamtu ashra alawaakirii kana. Wakaasiyata Rasuuli sallallahu alaihi wasallam hogguu wasiyyaa nuu dhaaman, halkan nuti isii tana keessa barbaadannu, taharruu leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaana jedhan, hadiisa riwaayaa Bukaarii keessa. Rasuuli sallallahu alaihi wasallam Leylata alqadrii tana barbaadadha halkan witrii keessatti, ashra alawaakhiriin keessa halkan witrii keessatti barbaadadha jedhan. Halkan witriidha masalan akka halkan 21, 23, 25, 27, 29 kana jechuudha. Halkanoolee kana witriidha jechuudha. Ka witriidha, ka shafcii osoo hin ta'in, halkan qaraadhaa keessatti 21 qaraadha, 23 qaraadha, 25 qaraadha, 27 qaraadha, akkasuma 29 qaraadha. Halkan qaraa keessatti barbaadadha baatii Ramadaan irraa ashral awaakhiriin keessatti je'an Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Riwaayaan hadiisa gariin kan ammallee sariixa gootee dhuftus ni jirti. Leeylata Qadriin tun wakaasiyatan akka namni hedduu jabaatu halkan 27 keessatti jettee sariixa gootee dhuftus nima jirti. Arjuu an takuuna leeylata alqadri kan jedhu hadisni sun jechuudha. Leeylata Qadriin tun guyyaa 27, halkan 27 keessa ta'uu isiidha ni kajeelama kan jedhu hadisni sariihaan dhufes ni jira. Walaakinnahu guutumatti ashra alawaakirii tana halkan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa riwaayaa Bukaarii kana keessatti halkan qaraa keessatti barbaadadha jedhan. Halkan qaraa keessatti barbaadadha, yaani akkana jechuun halkan witrii yaani keessa barbaadadha, guyyaa 21 fi 23, 25, 27 fi 29 kana keessatti akka barbaadannuuf Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam nu ajajanii. Nu hundi waan kanatti hedduu jabaachuu qabna. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama fadlii baatiin tuni qabdu keessaahuu ashra alawaakhiriin tuni qabdu Rabbiin nu haa qunnamsiisu. فنسأل الله عز وجل أن يتقبل منا صيامنا وقيامنا، وأن يغفر ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، فأن يرحمنا ويجبر ضعفنا ويجبر كسرنا وتولى أمرنا، واختمنا بالأعمال الصالح أعمالنا، وجعلنا من عتقائك من النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.